mo intala kana intali kun mata kenya kabajamo warren kabaja qabdan warren dubartii kabaja qabdanu bineensa wajjin argamne ilma namaati wajjin argamte maallaqa oggaalama nyaatamte waan isin dhibu amata lama guutuu nyaatamte dhiirti keenya amata lama guutuu maal taate jedhee namni dubartiitti siqee rakkoo si gaafatu hin jiru biyya lafaa. Waay baangaaliitti argame malee baabii gantaanaa mochoo deemi utaa geessanii oggaalama dhiirti keenya waan dubartii nyaachuu dhiirti keenya biyya duniyaa kanarra hin jiru dhiirri dubartii nyaatu dhiira keenya malee dhiirri dubartii nyaatu hin jiru amaarinuu dhiifteetti dhageessanii dhiiruma keenya malee dhiirri biraa namni dubartii taa'ee dudda eeggatu hin jiru fodhu liqimsi gugguruchi godhiti liqimsi anshaayiraan liqimsi anaa walitti jechuudha ana dhiirri tokko keessa dhageesse shaayiraan liqimsi shamarran safuu beettiidhaan malee shamarran obsa qabdiidhaan malee akka hojii keenyaatiin silaa biyyuma keenyatti hin galtu baangaalii suudaanii naayijeeriyaa dubaay minaamin lammii biraatti heerumte akkasiin birroo jechuudha addunyaa irra facaati garuu ilmoo biyya abbaa kootii naa wayyattee daguugamte saamamte oggaalama guutuu akka dubartii silaa mana keessa teessee nyaattu mana keessa taa'ee dudda sii nyaatee birrii siin jiratti fiddu qixxee baankii kaataa qixxee immoo nyaataa oggaa tokko taa'e oggaalama erga nyaateen booda sargeeffatee fuudhe mucaan aarii isaa dhattee baangaalii jaallatte maal fiddarre na jedhe kana maal fiddarre sayyidii dhabu'ati mallamaama jaalamu dubartii siif